Jiruu gammachuu, jiruu bal'inaa, rakkoon ta keessa hin jiraanne yoo jiraachuu feetan, yeroo mara Rabbii haa yaadannu, zikrii godhuudha. Jaalowwan kiyya ka Islaama, alladhiina aamanuu wataxma'innu quluubuhum bidhikrillah, alaa bidhikrillaahi taxma'innu lquluub. Akkana jee bar. Isaanowwan Rabbitti amanan, Rabbii isaanii yaadatuuni qalbiin isaanii tasgabbii ziqii arkatti. Rabbuma zakkaruunii miti hiika akkas arkattuu je waan takkaan. Jaalowwan kiyya, qalbiin tun abadan numa ziqii hin arkanne yoo Rabbi yaadatuu taate malee. Yeroo mara mush zikrii ganamaatii fi tagalgalaa qofaa miti, ta salaataa meeqaa jira. Jaartii tee waliin yeroo dhuftu zikrii godhaniitu jira. Obboleeyyan kiyya, isiin tun ammas irra caaltuu dalagoowwaniiti. Yoo dhukkuba qalbii, dhukkuba waswaasaa qabaatte, dawaan isii, jaalowwan kiyya ka Islaama, zikrii qabatuudhaan isinin jaa. Tana Rasulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam، كما في الحديث الذي رواه الإمام مالك في موطئه والإمام أحمد في مسنده والترمذي في الجامع والحاكم في المستدرك وصححه ووافقه الذهبي وكذلك العلامة الألباني، رحم الله الجميع رحمة واسعة، من حديث أبي الدرداء أويمر بن يزيد الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة، وفي رواية والورق، وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال صلى الله عليه وآله وسلم: ذكر الله تعالى جي. Mee isinii odeessuu jee bar. Hojoowwan irra caaltuu taate isinii odeessuu, ammallee Rabbii keessan biratti irra qulqulluu hojii taate isinii odeessuu, dahabaa fi dalagoowwan teessan keessattis irra gararree sadarkaa ta qabdu, ey bimaanaa jannata keessatti sadarkaa teessan ta akkaan ol qabdu isinii odeessuu, xilaata keessan waliin wal qunnamtanii isin isaanirraa morma isaanii irraa darbu yookaanuu isaan isinirraa darbu, jihaadarra waan caalu isinii odeessuu jennaan، هؤلاء الأطهار الأخيار عليهم من الله رضوان، ee yaa ergamaa Rabbii, nuu odeessaa jaaniin. قال صلى الله عليه وآله وسلم: ذكر الله تعالى، الله olaanaa ta'e yaadachuudha. اللهم اجعلني وإياكم من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Warra isa yaadatu Rabbi nu haa godhuu. Jaalowwan kiyya, lubbuu teessan gatii keessan yoo beekuu feete, Allahan jalla jalaalu maaliin isin heewasee laalladha. Maaliin si heewasee? Yoo Rabbiin jalla jalaalu Rabbi salaataan si heewase, ati isa isaani dubbachuuf isa waliini dubbachuu feete. Yoo Qur'aanaan si heewase, waan inni siin ja'uu fedhe sani dhaggeeffachuu feete. Yoo ilma namaa hamachuudhaan tanaan si heewase, Rabbiin ifirraa si fageessee jira. Yoo addunyaan si heewase, si xiqqeessee jira. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, sadarkaa teessan baruu yoo feetan, Rabbi biratti jalla jalaalu Rabbi zikrirraa eessa jirra? Irra hedduu dardaraa laala, waswaasaan na jira, tension rakkate hudhamee jira. Jaalowwan kiyya, gaaf tokko khutubaa godhee sabtii isaa zuurii salaachisee anaa deemu, gurbaan dardaraa amata 22, jaalowwan kiyya, karaa keessatti naqabee maal naan jee ni beektanii? "Lubbuun tiyya ifa ajjeesi naan jettii, yaa hakaa, maalii?" naan jee. Furmanni mee amat 22 maal agar, maal agar? Farshoo dhuguun zinnaadha, hashiisha dhuguun zinnaadha. You are a G, nama guddaadhaati. Badiin zinnaadha, gootaa nama gooti. Hattummaan salphina malee gootaa nama gooti. Eessa jirti? إذا مرضنا تداوينا بذكركم فنترك أحيانا فنترك الذكر وينتكس jee bar. Yeroo dhukkubsanne Rabbi yaadachuudhaani of wallanna, garuu yeroo garii zikrii dhiisneetiti qaamni keenya nu caccabee nu dhadhabaa jee shaa'ireen Islaamaa. Jaalowwan kiyya, humna yoo feete zikriidhaan sinjaa wa rabbil kaaba, yookaanuu salphina jiruu rakkoo hin qabaanne zikrii godhuudhaan isin hin jaa.